morma guutuutti warqee naqee kaadhimmate. Gurbaan kun eenyu laatam? Intalli akkas gatiin ishee qaalii jaarsummaa qofarratti miliyoonii 100 ol itti ba'ee kaadhimamte kun eenyu laata jechuun keessan hin oolu. Kun waan raajiidhaam. Namoota baay'eettis raajii ta'e ijoo sooshaal miidiyaa ta'aati jiram. Dubartii tokko sirna kaadhimaa qofarratti osoo cidha biran gahin gatii hanga kana baasuun maal jechuudha kan jedhanis ni jiru. Akkasumas immoo gurbaan intala kana kaadhimmate sooressa akkamiiti kan jedhas ni jiru. Egaa biyya kana keessatti sooressoonni baay'een fuudhanillee wantoonni akkasii kun ta'anii waan hin beeknedha. Sirna jaarsummaa irratti maatii isheedhaaf akkumsin argitan konkolaataa V8 miliyoona 60 bituudhaan ergeef. Ishee immoo quba ishee arfanuu irratti warqee maraa akkasuma morma ishee irrattis warqee maraa 3 gochuudhaan akkasumas immoo qubeellaa kan kaadhimaa quba tokko irratti 2 gochuudhaan kaadhimmateetu jira. Gurbaan kun gurbaa qaxalee dargaggeessa Oromoo reef lafaa dhufaadha. Har'a dargaggoota lamaan kanan wal isin barsiisam. Shamarree miidhagduu hundaan toleettiin kun Feenet jedhamti. Gurbaan akkas biyya raajem gatii guddaa kana dhangalaasee intala miidhagduu simboo qabeetti namni martinuu kansaa godhachuuf hawwuu kana kan kansaa godhate kun eenyu yoo jettan Geetuu Taarikuu jedhama. Feenet eenyudha jechuun keessan hinafum. Kan akkas gatiin itti ba'e kun intala Oromoo miidhagduu lixa Oromiyaa Wallaggatti dhalatte. Feenet durumaa intala qaxalee jabduu miidhagduu bareedduudha. Mana diizaayinii mataa ishee qabdi. Tiktaakii fi feesbuukii ishee irratti uffata isheen uffattu biyya hedduu ajab jechisiisa. Isheenis waan diizaayinii qabduuf huccuu ishee beeksisaa akkasuma uffannaan isheen uffattu yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa irratti ajab kan biyya godhu kan ture yoo ta'u, amma immoo dargaggeessi akkuma ishee simboo qabeessa ta'e kun abbaan qabeenyaa dargaggoon lafaa dhufaan kun ilmi Oromoo intala Oromtitti kana gatii qaalii itti baasuudhaan kansaa godhateetu jira. Egaa namoonni baay'een kan jaarsummaan akkas ta'e kun cidhoo maal ta'aa kan jedhan tilmaama isaa rakkatu. Cidha akkasiitu ta'amee hin beeku jechuudhaan raajamu. Kun sapiraayizii ajaa'ibaati namoonni jedhanis ni jiru. Namoonni Feenet beekan immoo dhugumattuu ni malaafi gatiin ishii kanaa gadii miti. Intala miidhagduu jaalatamtuu namni martinuu osoo kansaa taate hawwum abjuudhaan kansaa godhachuuf iyyuu irriba keessa ishee yaadaa bulu kun maatii isheetiif immoo maatiin ishee intala miidhagduu bareedduu kana kan uummata kanaaf gumaachanii isaaf kennan guddisanii makiinaa miliyoona 60 yoo bitamee fi kennameef waan raajii fi ajandaa ta'uu hin qabu kan jedhanis danuudha. Gariin immoo aadaa hawaasaa kan cabseef gara fuulduraatti namoota gaa'ilaan dhaabbanneef dhiibbaa kan uumuudha jechuunis yaaddoo aadaa hawaasaa irratti qabanis kanneen dubbatan ni jiru. Egaa yeroo dhiyoonas sirni jaarsummaa cidha ta'aa dhufeera. Kun immoo yaaddoo hamaa ta'aatii jira. Yeroo dinagdeen biyyaa kaanitti qaala'ee namni waan nyaatee bulu dhabutti gariin inni qabu immoo akkasiin baasee sirna jaarsummaa cidha ajab nama jechisiisu qopheeffataatii jira. Egaa akkuma jedhan addunyaa